صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Ammaas Abdallaa ilma Abbaas irraa inni odeessa Rabbi isaan lamaan irraa jaalatu haxxafachuu jira hafizeen ammaas jechuu kana isaan dhiisan jedhe. قال. Haala gartee ilma Abbaasiin gartee ni jeen. كان الطلاق على عهد رسول كان الطلاق gartee hiikkaan gartee ni ta'e gartee على عهد رسول الله zamana ergamaa keeysa. وأبي بكر. Ammas zamana gartee Abaa Bakrii amata lameen san keeysa. وسنتين من خلافة. وسنتين ammas amata 2 keeysa ni ta'e من خلافة عمر gartee mootummaa Umar irraa. طلاق الثلاث واحدة. طلاق الثلاث hiikkaan sadii gartee واحدة gartee tokko ta'eeti argamaa jee zamana ergamaatii fi zamana Abaa Bakriitii fi zamana Umar gartee amata 2 amata 10 boodaa malee. وقال عمر. وقال عمر kunoo Umar ni jee amata lameen booda. إن الناس. إن الناس ummanni. قد استعجلوا. Jarjarfatanii jiran. في أمر كانت. Amriidha كانت لهم isaaniif taate keeysatti fi amrii san keeysatti أناة gartee suuta deemuun. فلو أمضيناه عليهم. Yeroo adoo isaanirra gaggeessinee gartee akkami jee mari'ateetuma. فأمضاه عليهم. Sadi ta'ee argamuu kana isaanirra gaggeeyse. رواه مسلم. Hadiisa Muslimiitu odeeysee jechuuba mushkila hadiisa lugaa qaja'an tokko kana kunoo ammaas ayyee waa buluka qofaa miti mushkila jabaadha kunis. كان الطلاق hiikkaan ni ta'e على عهد رسول الله ibnu Abbaasii jedha. كان الطلاق kana zamana Nabi Muhammad keeysa ni ta'e في عهد رسول الله giseenii fi jiru مرفوعا حكمي akkana jaaniin مرفوعا lamaami مرفوعا صريحي مرفوعا حكمي. Faayidaan isaa eeysa beekamte? عند التعارض bakka wal dhabetti marfuu'inni sariihiyyii fi hukmiyyiin gisee ta'aarud ol godhe sariihiyyii qabanneeti hukmiyyii darbinaa miireen akkas jaaniin gaasayya gaama kunis zamana ergamaa keeysatti hiikkaan ni ta'e وأبي بكر ammaas zamana Abii Bakrii keeysatti على عهد رسول الله في وعلى عهد أبي بكر على عهد مالك قد أكفين اختصار فرد مجاني وسنتين أماز أمت لما خيست نته من خلافة عمر موتما عمر الرا أمت لمن درا موتما عمر الرا نته طلاق الثلاث هي كان سديه واحدة تقته أرقم زمن نبي محمد الدنيا الرجل زمن أبا بكر أمت لما بلكي خليفummaadhaan islaaminaa tanaan biyya bulche Umarii itti aane Umariis amata lameen duraa ka Abaa Bakrii gadhaanu kana hiikkaan akkam ta'e hiikkaan sadii tokko tahee argama. Dhagaamii guddaa. فقال عمر عمر ni jee duuba amata lameen booda أي بعد سنتين إن الناس je yaa boo ummanni قد استعج hoggaa sadiitii ja'an kana la أنت طالق أنت طالق أنت طالق gisee ja'an kana ummanni jarjarfatan في أمر كانت لهم amriidha isaanii taate keeysatti فيه amrii san keeysatti suuta deemuu silaalaa xaharaa tana keeysaa siiteeti heeydiin itti dhuftee xaharaa lamataa keeysaa siitee ammaas heeydiin itti dhuftee xaharaa sadaffaa keeysa hiitaa miiren ummanni amrii silaa suuta deemuu amrii silaa Rabbiin akkas isaaniif godhe kana keeysatti ummanni jarjarfatan je'eeti فلو أمضيناه عليهم dhiiroo adoo isaanirra gaggeeysine akkami je'ee mari'ateetuma akkana godha dhiiroo adoo isaanirra gaggeeysine akkami je'ee mari'ateetuma saabotaan ka فأمضاه عليهم sadi tahee argamuu kana isaanirra gaggeeyse. Ibaaruma tana katabatanii galuun hin gahu. Hin gahu? Akkana jaaniin kun. Dhiiroo adoo isaanirra gaggeeysine akkami je'ee mari'ateetuma gaafii jiraa miti mallattoon gaafii jirtu. Saabota walitti qabee mari'achiisee. Dhiiroo adoo isaanirra gaggeeysine uummanni kunoo sadii siikee kanarraa taa'uu didanii. Dhiiroo isa adoo isaanirra gaggeessine akkami jee mari'ateetuma sadi tahee argamuu kana isaanirra gaggeesse. Ummanninis taate jaaniini isaanirra gaggeesse. Akkam godhe? Nama xallaqtuki talaatan, anti xaaliqun, anti xaaliqun, anti xaaliqun nama jee bakka nikaan kee dhume. Akkana jechuurra gaggeesse jechuudha. Umarumaa akkana godhe bara. Amata lameen duraa malee amata kurna boodaa akkana godhe. Tawqiitiyyaadha jedhaniin hanga yerootiif akkana dalage jechuudha. Umar bin Khattaab hanga yeroodhaatiif akkana dalage malee itti fufa jechuudhaa miti, ittiin fufu. Sadi ta'ee argamuun kun ka ni danda'ama jechuu bara amma. Amma hadiisa irraa baanee رواه مسلم حديث مسلمي وديسه. ونأخذ من الحديث حديث جمال الرافض أنه حديث أما عبد الله بن عباس كان أن الطلاق الثلاثة هي كان سدي انته، أن الطلاق الثلاثة هي كان سدي انته، أنت طالق، أنت طالق، أنت طالق، طلقتك ثلاثا خجان كن واحدة تكمته أركمايا يوم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم زمن إرقاماتي في حديث كون الرافدن لا زمن نبي محمد بي وفي خلافة أبي بكر غافة من قسطما أبا بكر أمت لمن درا من خلافة عمر أماس سواء كان مدغولا بها أو غير مدغول بها. إطلاق ما قل إيه دوبر تدروتي دامته تتني دامنته زمن إرقاماتي في زمن أبا بكر أمت لما زمن عمر طلعيني سديتي سيخ زيني في جئ تقمته أرقما انتلسن اتي إدامي جراتو اتي إدامو باتو أكد جانين. لكن جاء ما يقيدها في رواية مسلم، رواية مسلم بلفظ كان الرجل إذا طلق امرأته ثلاثا قبل أن يدخل بها يوت سنين جعلوها واحدة. رواية مسلم تكن يتجر قربان جارديوني فيه هقاي غزن يو أدوت لدامين سديت خي غطاته تكلك كاومتي في يوني في دامي سديت خي غطاته مو إرر وتمتي. رواية مسلم تكن تجرا لكن مو إلا أن لفظة قبل أن يدخل بها منكرة لفظين كره يتسم منكرة يعني. ولذلك فإن حديث الباب حديث باب خنا باق على إطلاقه إطلاق إسارتها فادا إطلاق إسارتها فاجت أكم جنار رين. أما حديث دي ونني نوغن لا زمن إرجما زمن أبا بكر أمتلم زمن عمر أبا بكر كتمتو أمتلم أبو الجميرين زمن عمر أمتلمين درا نمتيكي شخصين توكو جارتيدان سدينتي سيخيوني ديجين تكمتاتي أركمتي. عمر زمن أمتلمين زنبودا صحابوتا ولين قبي مرياچيسيتي دغو جرتني صحابوتا ولين قبي مرياچيسيتي waan kana ummanni hiikaa kana jarjarfatanii waan silaa eegaa suuta deemuu isaaniif ta'u kana jarjarfatanii yoo isaanirra gaggeessine hoo akkami taate yaa amiira muumintootaa ja'aniini Umar isaanirra gaggeesse. Duuba akkam jennaan zamana ergamaatii fi zamana Abaa Bakriitii fi amata lama zamana gartee Umariis sadi takkuma ta'aa ture. Asliyyaadha ja'aniin kuni asliyyaadha. Haa Umar kunoo tawqiitii yaada jaaniin hamma yerootiif akkana godhe jiilchuudhaaf jecha haa Umar san jechuu jiilchuudhaaf jecha haa Umar san ni dandayamaa jechuu bar jiilchuudhaaf jecha zalaalam zamanaan wal dhaba makaanaan wal dhaba iddoodhaan wal dhaba zamanaan wal dhaba hanga yeroodhaatiif jiilchuudhaaf jecha haa Umar san irratti yoo uummanni amma zamanuma ammaa kanaa yoo uummanni ka jarjarfatu taate haa Umar san irra gaggeessitee akka waan kanarraa dhaabbatan yoo uummanni akkas hin tahin ha zamana nabiitii fi zamana Abaa Bakriitii fi zamana Umar amata lameen duraa kan qabannaa akka mazahaba gizeenii fi deebinee qawlii afurii as keessa jira jedhe. Qawliin tokko hadiisuma kana qabatanii. Namtichi jaartii sadi siikee yoo jedhe jaartii isaatiin sadi siikee yoo jedhe takka taatee argamtii. Maal qabatanii kanuma zamana nabii kanuma zamana Abaabakri zamana Umar amata lameen qabatanii takka taatee argamtiidha. Taakka ji halamadaa namtichi hoggaa sadi siike je matumaa hin arkamtuu xalaaqan bidiciidha numaa'uu hin arkamtuu yaa meeqa lama kasadaffaadha tafsiila godhe yoonii fi takki ida'ame taate ni raawwatama yoo tattin seenin taate takka taatee lakkaawamtii fi meeqa ka afuraffaadha sadiitti yoo siike jee sadeenuma san taatee argamtii hanga yeroodhaatiin wahaazaa karraa boodaa kanaatu qawlu jumhuuri ulamaa akkas jedhanii tooqiitiyyaadhaaf jecha hanga yeroodhaatiif jecha Umar kana qabannee jechu jecha Umar kana irra yaanee jiisuudhaaf jecha waan itti fufuu miti ka Umar kullaa waan itti fufuu miti jechuudha yoo ummanni sadii siikee kana ka heddummeessi taate ka Umar kana itti fidde yoonii fi tooqiitiyyaadha amma yerootiif jiisuudhaaf jecha ni dandayamaa akkas jedhaniin darajaan hadiisaa saya. Irraan deebi'a. Maaltu hafe? Qawluma afran kanarra deebi'u. Laa qawliin takka namtichi hoggaa jaartiidhaan sadeeni siike je takka taatee argamti. Takkaami? Qawliin lamadaa numaa'uun arkamudha. Xalaaqan bidiyyiidhaa numaa'uun arkamudha. Qawlii da'iifa kunis. Qawliin sadaffaadhaa tafsiila godha. Akkamitti tafsiila godha? Yoonii fi tatti ida'amin taate takka taatee argamti. Sadi siikeen kun. Yoo tatti ida'ame taate ni raawwatamti. Riwaayaa Muslim ta munkaraa san qabatee. Qawliin tokko yoonii fi namtichi sadeeni siike jee sadeenuma saniitu isatti argamaa tooqiitiyyaadhaaf jecha jiilchuudhaaf jecha sadeenuma saniitu isarratti argamaa kuni jecha eenyuti jennaan jecha maabara ulamaa'iidhaati jiilchuudhaaf jecha makaanaa wal dhaba zamanaa wal dhaba zamana ka Umar kanatti itti daleeyduu jira zamana ka ergamaa sanitti itti daleeyduu jira zamana san makaana itti kanat daleeydu makaana itti kanat daleeyduu jira bootaadhaan wal dhadhabaa akkas jedha. Maaltu yoo yaa'ii barbaada taate maal jedhu ittiin fufu je ka Umar ittiin fufu je abar minahaas laalame ittiin fufu je inuma ittiin fufu je abar ka Umar kun zamanaa wal dhabu bootaa wal dhaba ni argama immoo zamana keessa argamuu qaba bootaatti argamuu qaba ka Umar kun ka ergamaatii fi ka zamana ergamaadhaa xalaayini zamana ergamaadhaa tansiisa ta'awiila numaa hun qeebaluu yaaban ka zamana ergamaatii fi ka zamana Abaabakrii ka zamana Umar amata lameen duraa san asliyyaadha jechuudha bakka ta'a hin sossa'u ka zamana Umar kunoo tooqiitiyyaadha bootaa garii dalaga zamana garii dalaga jechuudha akkana jechuun jira. Ni qabannaa mire jecha Umariis ni qabannaa mire. Akkas. Bakka takkatti raawwatuu ni dandeenya jechuun xaaraa sadeenuu. Jiilchuudhaaf ni dandeenya jiilchuudhaaf ni dandeenya yoo jiilchuuf hin ta'in immoo takkattis hisaabuufii ni dandeenya jechuudha. Baati baatitti hisaabaa. Baati baatitti wanni taraa takka takkuma ta'ee argama wanni taraa takka takkuma ta'ee argama jedhee ni danda'ama. Beekumsa qabu. Ayyee deemnee. Galee mi hadiisni kun? Ayyee dabri nurraa. عن أبي رضي الله عنه. Ayyee. مامود بن لبيد الراين غرتي سيوديس ربي ذرا جالت قال غرتي لبيد نجي أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نيوديفم الرجل غربا تقرا طلق امرأته جارتي إذا غرتي خليفة ثلاثة تطليقات غرتي كاسدي جميعا غرتي حال غرتي چفتين جچو توكيدا فقام غرتي ارگمان لفاني خي آرا لفاني خي مقالے گن ارگمان جے سبوني ثبتما جے سبوني ثبتما جے دوب بكتاب الله قرآن ربي دي وأنا بين أظهركم أدونن جدو غيزن جرو سبو كتاب ربي دغرتيني ثبتما إن ثبتمو كم حتى قام رجل أنغرتي قربان تقلفا قوت عمر بن خطاب جانين فقال نجي عمر بن خطاب يا إرقم ربي ألا أقتله قربا خنجيسي سكرسيسو جين قربا خنجيسي سكرسيسو جين. رواه النسائي حديث نسائي حديث ورواته روان حديث خن حديثا موثقون آمنا مولا کرتے موثقون آمنا مولا جروان حديث خن حديثا. أخبر رسول الله ارقم ربي ني اوديفمه مال الله عن رجل اخبر سنتكر الراستن بلونا غربا تو اوديفمه طلق امراته جارتي اسا غنيته ثلاثه تطليقات يكاسدت جميعا حال كونها جميعا حال فتحات يكان سن حال فتحات الله. فقام ارقم الله آرا ثم قال يغنني سبوني تبتما بكتاب الله كتاب ربي والمراد بكتاب الله قوله تعالى الطلاق مرتان يا ربي هي كان كيست رجعت جو وغلم خطرا درا رجعت ججودن ديسا طارا تكرت خطارا لمدا رجعت ججودن ديسا خطارا صدفا رجعت نجرو ميرن هي كان رجعت كيس جرو وغلم جي اني وغمتك ما في كتاب ربي تبده اما زاد فطلقوهن لعدتهن طلاقا طلاقا سنيين باتي تنغيزا سيتي تارا تنغيزا تارا تانغيزا تارا تانغيزا سيهودا قرآن كستي أججا إني بكما تكفتا جيتي إرقمان لولي ججو. ثم قام رجل عمر بن خطاب لفاقه فقال يا رسول الله قربا خنا جيسي سكرسيسو كان جين عمر. رواه النسائي ورواته موثقون رواني حديث خنا أمنامو صحيح يعني درجان حديث صحيح البانين سلسلة صحيح غيزت نصحاه حديث دجا مال جاء ونأخذ من الحديث حديث جمال رافضنا ينان أما حديث محمود بن لبيد مال رافضنا ينان النهي تركا رافضنا مال عن جمع الطلاق الثلاث هيكا سدين ولك أبو تركا حرام ما ويبر سدين سيغ ججون طلقتك ثلاثا ججون أنت طالق أنت طالق طالق أنت طالق ججون تركا هيكا سدين كنا بكتك ولك أبدي هيغون تركا ججون الرافض الناجي كلماتك ولك أبي بأن يقول أنت طالق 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 ونحو ذلك فكاتا غنا أنت طالق أنت طالق أنت غنا ديبسي أنت طالق ونحو ذلك تكامو طلقتك ثلاثا طلقتك ثلاثا نيفا نحوين كنا يجو توركا دا يجو. أما حديث كوني رافودن هيكا سدي ولي قبني هيكون حرام أكس جتو رافودن إيغا حرام تيو ميكت هي أركمنا دبنه ها ميكت هي أركما هازوينه أستي كمي دبنه له كما حديث تجي جمله نمله.